Ibsa jenno bisensota amantaa ortodoks tawaayido kan biyya lallabaa godina ilu abbaa booritti kenname. Nuti ordoftoonni amantaa ortodoks tawaayido kutaa lallabaa godina ilu abbaa boor irraa walitti qabamne ibsa jenno abbaa qabxii sagalii armaan gadii baafanneerra. Tokko sirna bulchiinsa mana kiristaanaa ortodoks tawaayido oromiyaa bu'uureffachuun nuti kiristiyaanonni amantaa kana hordofnu siinoodasii oromiyaati sabab soorlamoota jalatti hundoofne. Sinodasi mana kristana giddu galeessa godhachuun hundaa'e ni deeggarraa hojiirra oolmaa isaaf ni tumsina. Nama bulchiinsa mana kristaanaa fooyyessuu godaansa kristaanaa hambisuu sabaaf sablammiin afaan dhalootaan akka waaqeffatan taasisuu irra darbee dhaloonni aantummaan akka itti dhaga'amuu fi ashaaraa abbootii isaanii akka tiksan taasisuuf Sinodosii kana cimsinee ni deeggarra. Sadarkaa afaan keenyaan fayyadamnee tajaajilamuuf tajaajiluu mirga uumaan keenyaa fi heerri mootummaa keewwata 5:1 walqixxummaa qooqa hundaa nu gonfachiise waan ta'eef duudhaa fi amantaa keenya bifa eeggateen abbootii keenya faana ni dhaabbanna. Afur mul'ata Yohaannis boqonnaa 5:9 isaan faarfannaa haaraa yommuu faarfatan ati macaaficha fudhachuuf mallattoo isaas banuudhaaf kan malteedha. Ati ofii keetii qalamtee gosa hundumaa keessaa, afaan hundumaa keessaa, saba hundaa keessaa namoota dhiiga keetiin Waaqayyoof bitte. Buuruma kanaan phaaphaasota sabaaf sablammoota keessaa amajjii 14:2015 gargaarsa hafuura qulqulluun siinoodosiin oromiyaaf sabaaf sablammootaa muude abboota keenya jennee fudhanneerra. Kana booda siinoodosii hundeeffanne fuuldura dhaabbachuu danquu fi gufachiisuu qaamota barbaadan hunda ni balaaleffanna. Gaafaa nuti hordoftoonni ortodoksii godina Iluu Baabor qabeenyaa fi hambaalee mana kiristaanaa keenyaa akkasumas nageenya naannoo keenyaa hawaasa keenyaaf qaamolee nagoonyaa mootummaa waliin tumsuun ni eegganna. Hordoffaa nuti hordoftoonni amantaa ortodoksii tawaayidoo godina Iluu Baabor heera mootummaa keeyyata 27:2 keeyyata 100 hordoftoonni amantaa isaanii babal'ifachuu hundeessuu fi kan dandeessisu barumsa amantaa fi dhaabbata bulchiisa isaanii hundeeffachuu ni danda'u kan jedhu bu'uureffachuun siinoodosii oromiyaa fi sabaaf sablammootaa hunda cina ni hiriirraa ni deeggarra. Saddeettaffaa ibsi ejjennoo kutaa lallabaa Iluu Abbaaboor kanaan dura baasee ture kan uummata kiristaanaa ortodoksii tawaayidoo godina Iluu Baabor har'a walitti qabamne kana akka hin taanee fi dhiibbaa nama dhuunfaan ibsa kenname ta'uusaa ni mirkaneessine. Saddeettaffaa simannaan uummanni kiristaanaa hangafa phaaphaasota oromiyaatiif taasise kan uummata kiristaanaaf sabaaf sablammii hundaa ta'uu hubanne nutis. Hordoftoonni amantaa ortodoksii tawaayidoo godina Iluu Baabor hangafa phaaphaasii kutaa lallabaa godinichaa dhufan simannaa gootaa fi haamilee guddaan simachuuf qophii hundaa kan goonu ta'uu keenya ni mirkaneessina. Galanni siinitti Waaqayyoof haa ta'u amajjii 24:2015 martuudha.